Gaaf tokko daafanaan warra soddaa dhaqee jenna. Daafanaan warra soddaa dhaqe. Hoggaa inni warra soddaati ka'ee deemu haati kana jetteen jedhan. بسم الله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليا سلاما، الحمد لله رب العالمين. ربي الران نقيف قالني أقهو خو نجراتشسو ka islaamummaa nuu kenne. Alhamdulillah, islaamummaa kennaa kennaa hundarra caaltu, kennaa kennaa hundarra caaltu, waan waa hundarra caalaa, diin diin hundarra caalu ka nuu kenne. Alhamdulillah, nutti haarayaa miti, nutti haarayaa miti. Abbaan fedhee waan fedhe yoo je'ees nutti haarayaa miti. Hogguuti meeqaa kute, meeqaa waa je'ee kute, meeqaa waa je'ee addunyaa tanarraa deeme, meeqaa islaamummaa duulee islaamummaan numa jirti inni addunyaa tanarraa deeme hedduudha. Nutti haarayaa miti. Maraataan akka je'e jedhan tasbii fudhatee taan kutu taantu dhufa, taan kutu taantu dhufa, taan kutu taantu dhufa jedhan. Bakka silaa subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar jedhu inni taan kutu taantu dhufa, taan kutu taantu dhufa, taan kutu taantu dhufa jedhan. Dhugaasaati. Nutis islaamummaa keessatti wanni nu muddatin hin jiru, wanni nuun hin jaaminis hin jiru, wanni nurra hin dalagamin hin jiru. Nuti numa jirra kunoo. Meeqaan yaa'e asirraa? Alhamdulillah. Kanaafuu insha Allahu ta'ala islaamummaan ni heddummaattiimi dachii tana guutuu teessi. Maqaan islaamaa ni heddummaataami dachii tana guutuu ta'a. Guuteesi. Akkuma adeeroon jeesan. Akkuma adeeroon jeesan dachii tana guutuu teessi. Biyyaas fudhachuuf teessi. Addunyaa guutuu fudhachuuf teessi. Rabbiitu baay'ilama nuu seenee jira. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam diin kun ganaadha gahuu taa'a jee. Alayhi salaatu wassalaam. Bakka aduun tun geessu hunda, biyyuma aduun tun itti baatu hunda gana diin kun gayuu ta'a jee. Nabii keenya jee alayhi salaatu wassalaami. Dhugaadha. Adeeroon dhugaa jee. Adeeroon dhugaa jee. Kun nama mufachiisu. An akka kiyyatti itti mufadhu, waan jiru hime. Gurra nu godhe. Gurra nu godhe. Akka nuti gammannu nu godhe. Waan jiraa haqiiqaa jiru hime. Maqaan islaamaa heddummaate. Biyya fudhachaa jira. Ka ja'ame san hedduu bareeda. Hedduu nama tola. An akka kiyyatti itti naaru. Waan jiru lafa kaaye. Isa dura nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam akkas je'emi gana islaamummaan tun bakka aduun tun itti baatu hunda addunyaa tana wal ga'uu teessii je. Alhamdulillah. Sanuma je isa dura beeyna. Isa dura beeyna. Islaamummaan osoo islaamummaan jiraachuu baatte ija hin qabdanii bar. Osoo islaamummaan jiraachuu baatte karaa yaatan hin beeytanii bar. Osoo islaamummaan jiraachuu baatte sammuu hin qabdanii bar. Osoo islaamummaan jiraachuu baatte barruu ittiin barreessitan ta amma ittiin barreessitan san hin qabdan ture bar. Kana eenyu kaaye? Warra islaamaati. Ulamaa'ii islaamaati. Islaamummaa sammuu nama godha. Qubee afaan Oromoo eenyu isinii kaaye? Isinitti himuu feesisaa kun ulamaa islaamaati. Hattaa alaabaa adda bilisummaa Oromoo eenyu kaaye? Sheek Muhammad Rashaa, Sheek Muhammad Umari. Sheek Muhammad Umarii kaaye. Kun sammuu islaamaati. Qubee ittiin barreessaa jirtan. Sheekh Muhammad Rashaad Abdulleetii kaaye. Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Isaanii kaahe bar. Namni qabsoo ummata Oromoodhaa gabbaase Islaamaa bar. Namni ummanni Oromoodhaa akka falmachuu baru godhe Islaamaa bar. Islaamummaan akka gabrummaan baadhanne nama gooti. Waa hedduudha wanni Islaamummaa irraa barree nurraa bartan jechuudha. Osoo Islaamummaan jiraachuu baatte gara yaatan beeytanii? Gara yaatan hin beeytan. Akkana jedhe adeeroon. Maqaan Islaamaa heddummaate biyya fudhachaa jira. Baga jee. An akka kiyyatti ittiin aaru ittiin maaliif itti aartan? Ittiin aarinaan isiniin ja'a. Dhugaa jiru haasaye. Fudhateesi fudhachuuf teessiisi. Maqaan Islaamaa biyya fudhateesi heddummaateesi gana heddummaachuu ta'a gana biyyaas fudhachuu ta'a. Kunumaa shakkii takka hin qabu. Isaan dura beeyna. Baga jee galatoomiin je'anii wan akka kiyyatti. Gaaf tokko daafanaan warra soddaa dhaqee jen. Daafanaan warra soddaa dhaqe. Hoggaa inni warra soddaati ka'ee deemu haati kana jetteen jaan. Yaa ilma kiyya ati afaan kee ni ajaawaa. Hoggaa warra soddaa dhayxe afaan kee qabadhuu taa'ii jetteen. Isiin maal jechuuf feeteeti haasawan beeytuu dubbii walin laayxaa warri soddaa si jejaa hin haasawinii jechuu siiti. Hin haasawinii calma ji'i taa'ii jechuu siitiif feeteeti isiin. Inni ammoo afaan qabadhuu taa'i naan jette haati tiyya je'eeti hoggaa warra soddaa dhaqe afaan qabatee taa'e. Hoggaa afaan qabatee taa'u ture yeroo dheeraa ture. Jaartiin soddaa waa suphaaxa gooteetti kennuudhaaf olii gad fiigu jirti gurbaa soddaatiin na dhufe jettee nama faayidaa qabu nama nafiiti seetee. Hoggaa kana hoggaa inni cal ji'eetuma afaan qabatee kana taa'u sa ilma kiyya haa sawi kaamaa afaan qabattee teessaa jetteen. Akkana jee haadha tiyyaatiitu afaan kee ni ajaawa. Warra soddaa hoggaa dheyxe afaan qabadhuu taa'ii afaan kee ni ajaawa naan jettee je'een. Aboo afaan kee hin ajaawu haasawii jetteen. Amma gaa haasawuuf deema. Waan haatirraa sodaattee afaan qabadhuu taa'i afaan kee ni ajaawa jetteen san amma gad diiguu deema. Hoggaa kana mucaan xiqqaan tokko achi taa'a haadha bira, jaartii soddaa bira. Mucaan mataan hangana gaya fadhiidoo. Fadhiidoo mataa guddata jaan san as taa'a haadha bira. Amma afaan qabatee taa'ee mucuma kana eega. Mucaa kana eegee too way ajaa'iba jaa. Mucaa laalaa bara way ajaa'iba. Dhuma jaa way ajaa'iba. Ab maal ajaa'ibdaa jetteen. Amma gaa wanni inni wanni inni haatirraa sodaatte san ka jechuu deemu beeka. Bar je'een wanniin ajaa'ibu ani mucaa kana mataan guddaan isaa kun akkumatti si keessaa baheen ajaa'ibu jira jeen. Subhaan Allah. Daafanaadha jechuudha. Daafanaan akkana. Aboo jetteen haati tee dhuga baanti. Haati tee dhuga baanti afaan kee ni ajaawaa jetteen. Haati tee dhuga baanti afaan kee ni ajaawaa jetteen. Daafanaatu kana jee warra soddaa dhaqee. Waan silaa hin jenne, waan silaa warra soddatti hin jenne, waan bakka birattu hin jenne je'ee jan daafanaan. Kana daafanaan daafanaa jechuu fi gowwaa jechuu dhadda. Gowwaa waan ja'aniin ni fudhata. Daafanaan immoo waan ja'aniin hin fudhatu. Tasaa malee. Dhagahii kunoo yoo dubbiin sii galtee naman fedhuu jarri yoo rabbitti amante rabbiin tokko Muhammad ergaasaati jette maqaa Muhammadii fi Ahmad baabatte abaabuu teetillee osoo lakkaawwatte akka isaan beekanin lakkooyte galfatte muslimummaa taanaan ganaati jibbamte nuti islaamummaan dhiigan nu laaqamte hin dhibnu yoo dachiin tunuu garagalte yoo hagamuu dirte arbi kummotoon okkolu nu ergite ergama hangafalanne biiluu Muhammad hunda caalu irra hamtuun dhibde dhukkuba mataati dhibdeen kun hin tokko gariin fira isaati kana akkas hin jennu dhiifnus nu mataati narkuma mirgaate nutti bitaate lakkoofsi jahaa fi sagal wal fakkaatti sagal mataa gattee bisan jaha taate lachuuti yaamuullee feetuni owwaatte kubbaan garuma abbaan dhiite kololaatti jahamoo sagaliin gaafatin si nyaatte hin taatu irra deebuu namaa mucucaatti nas biraan kuchiisuu dubbiin ni maraatti gareedhaaf ni gala eessa galtii faanti naa beekaa beekaate hin barbaade daboolu nu ergite ergama hangafalanne biilu Muhammad hunda caalu diigaloo mukarraa baaten qabdu baalan mukni hundaa miti gariitti digalan handa keenya digaloodhaatu firii dhalan farda seetan malee gaangee baawwadalan nuuf hin galin malee larta fishaala hameeshaa qarqee seenee nuti orjinaala yeroo fagoo teenye daawwannu halaala jecha ayyuutiin himaa hiji'ina jalan ilma baadalee bifa guddise laala libaana tan aarsuun shidina bambaala ajaan hayyuun namaa hima waa sii galan sii galuu baatutta baane miila miila mataan isaa sibiila gariidhaaf hin galu nu ergite ergama hankafalanne biilu Muhammad hunda caalu nuti ergaa rabbii irran filannu jiraachuu firraan humurtanii dhiifne isin jala qaachuu addan baanu jenne bakkayyuu owwaachuu wanni nama baasaa diini fi qabaachuu illaa nu sobdanii itti kaatan nu nyaachuu dadhabanne ganaa jecha keeysan ba'achuu qubni harkaa shanii firra muran caachuu ganaddaan fagaachuu ati siif danda'e bidaasa haa taatu lubbuun ta'u wallaahi. Amma isin garre hin godhattan takko kawalin nu fite muka guddaa tokko qama garsee qabu damee 11 kurnan kaan nagayaa takka akka barakko diddeetuma beekaa digaloyte barko osoo jechaa jirru nituma yaafoonko jalluma kee hokko usicinka yaa oo'i fidaasa haa taatu lubbuun ta'u wallaahi. Nuti bilisummaa diinirraa baranne yaa seera bereetaa guutuu irruun qabne rabbi malee takka nama gadi hin jenne cubbuu meeqa tanaaf higachachuu fiidinne bilisaan jiraannaa malee dhumnu dhumne akka keeysanii dheyne habashaan heerumne. Sii galtu sii himne kunoo dhagee bidaasa haa taatu lubbuun ta'u wallaahi. Seenaa teenya dhiifne biraa taane jaamaa. Waan abbaan dagate namni numa saama, jaarraa abbaa gadaa gameessa islaamaa qabsooteetirra namni ittiin if yaama. Naas durallee hime, ammaas numaan hima, hedduun si gabaase qabsaawaa muslimaa. Ammaas numaan hima, duriis hime gaahi, bidaasa haa taatu lubbuun too wallaahi. Leenca ija kuula, ergamaa ilaahi, qarabbiin nu erge Muhammad Abdullaahi, fidaasa haa taatu lubbuun too wallaahi. Fidaasa haa taatu lubbuun too wallaahi. Deebi'uu fi isinii yaadachiise. Tuttuqaa jaraati asinna deebise, si hime sumaatu na jalaa laaffise, ilma faajee qabsoo gabbaase. Naaji Adam saatu warra maqaa kaase, ni irraanfattee boo maaltu si dhamaase. Hedduun si gabaase dhageessanii mee, bidaasa haa taatu lubbuun too wallaahi.